Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa guyyaa har'aa chaalenjii ajaa'ibaa wallaahi chaalenjii ajaa'ibaa kan adda ta'e har'a daaraa daakuu fuula isii dhaquun daakuudha gaafiif deebi jechuudha. Gaafiif deebii kana abbaan wallaale yoo xiqqaate haga daakuu kanallee baxabbadhee obaasu jechuudha. Daakuma kana jirama kana daakuma dheedhii kana Abbaa deebii deebisuu wallaale daakuma kana fuulaan bishaaniin dhaanii obaasuu jechuudha. Kanaafuu achirraa waan hafeen immoo abbaa deebii wallaale daakuu kana fuula isaatiin laaquu chaalenjii akkasii chaalenjii san qabannee dhufnee jirra. Viidiyoo kana gadhumaatii sheer laayik sabskiraayib godha. Ana jammaramusii. Kiyyaan beeku ani. Kiyyaa garuu jechuu anis waan barbaade si qaxxaa. Waan barbaadde na qaxxe rakkoon hin jiru. Bishaan matarraa sitti gadi naqullee hin danda'a. Maal nan ayxaanii fila bishaan maal Mee qopheeffadhe anillee. Laaggi uummata akka rakkoon hin jiru jedhu amma gaafii ana jalqaba akka dafneeti jechuun sa'aatii illee akka onnaa dhufu ani kan irraa si gaafadhu weellistoota Oromoo bebbeekamoo keessaa maqaa isaanii jechuun abbaa sirba sii banee maqaa isaanii kun ebalu ebalu sirba ebalu jedhamettee maqaa isaa natti himta. Achiin booda kanarraan eegallaa tokko jenne ka eegalluun dhageeffadhu. Eenyu inni? Weellisaa kana maqaa isaa eenyu? Weellisaa kana maqaa isaa Weellisaan kun maqaan isaa Taaddalaa Gammachuu. Taaddalaa Gammachuu. Laa kiyyaa. Qoy taragaa. As garagali Taaddalaan kamaaliitti mi Taaddalaan. Kiyyaa qoy. Taaddalaa kanaatti jiraa nu jira. Ati kiyyaa paawudarii fidu daakuu natti goote. Itti fufi itti fufi dafi. Kiyyaa bannaatti. Qoy ati fayyaa qabdaa? Itti fufi itti fufi dafi atillee gaafii kan kee. Dafi dafi dafi. እንዴ Dafi dafi. እሺ ቆይ ቆይ ani immoo ani immoo wanni ani si gaafadhu hin agarta kaa odaakuu kan sitti hin dibin amma jechuun masalan kiyya garuu ish nama deeggattu ati haa ta'u fakkeenyaaf jechuun amma oduu mana kana keessatti saamunaa gadi na'e Saamunaa kanatu xuraa'e moo je'ama moo mana kanatu dhiqame jedhama. Ee wallaahi kabbaad xiyyaaqee no gaaffii guddaadha kuni amma kana manuma dhiqame jenna. Mana dhiqame jenna. Saamunaa gadi jigeetiin hin qisaasa'e manatu dhiqame jenna. Ishi obboleessa kiyya qaali gaarii sirriitti kasi jaaladhu ka akkaan akka malee jaaladhu. Homaa rakkoon hin jiru ishi kunoo inni. Xiqqoo na caqasiisi. Hin beekaa waan ta'eef. Kanan beekaa cufne. Cufne. Eenyu inni? Kunoo. Xilahuun Gassasuu. Kiyya. Kiyya an zafanyoota hin beeku maaliif zafaanyii natti fidde? Ani hin beeku waan hin Ana haa Xilahuun haa gassasu ajjeefne. Itti fufi kan keeta. Xilahuun gassase. Kiyya garuu ati Itti fufi. የማይሆን ነገር ነው። kiyya wannan taane nuu filatte dura. Eeshi kan si gaafadhu lammaffaa haati hin ciifti ilmoon hin dhiitti. Haati hin ciifti ilmoon hin dhiitti. Lafa. Akkas lubbuu ka akkaan si jaaladhu. Jechuun Ka daakuu akkaan si daakuu kabaju. daakuu fuula nun baachisi. Ka akkaan si kabaju. Bar si kabaja. Ila kunoo akkanatti lubbuu kiyyaaf mirqii bar. Ee agaadaa akka. Agaadaa akkaati. Kana kuneen Bakka narraa cufne. Eenyu maqaan isaa? Kun immoo. Kun Akaakuu qopheeffadha. Bannaa qoy kun mee asnaaqaa As kiyya maal taate an zafa. Ani asnaaq wajji. Kiyya kiyya garuu. Itti fufi, itti fufi, gaafii itti aanu. Wallaahi indomiin xiqqaatee indomiin. Si dibaa hin jiru bara akka natti jiru. Kiyya kiyya. Sadaffaa eegalati gaafii sadaffaa. Sadaffaa sadaffaa kunnu. Odumaa nyaattu maa oramta jedha. Odumaa osumaa waliin nyaannu maa oramta. Maa coramta jedha. Maa coramta haa ta'u oramta haa ta'u qinnuma hunduu ka ibsu. Kanaan beekaa kanaan nan shawwaddu. Maaliif? Mooqaa marqaan nyaatan. Halqaana. Eeyyee. Harka gan. Maal? Kuneen inni. Mee cufi. Mee cufi. Mee mee cufi gaafii. Eenyu inni? Hin beeku ani. Inuu inum inum hin beekne gaa. Kana inuu agayeetu hin beeku. Zeeruma. As garagala. Ee rabbi naaf farra. Ee carqillee na bade. Jiruun na diigamte. Dafi dafi itti buufatti gaafii arfaffaa. Arfaffaa. Kiyya maa odoo paawudarii fide maal qaba? Maa akkana taate? Maal godhaan kunuu boodara caalaatti. Ishi. Maal jedha? Haa agaraa baate haa dhiitti jedha. Haa agaraa baate haa dhiitti jedha. Haa garaa baatee haa dhiitte. Qawwee. Ishi. Lubbuu kiyya sii qayyaru, wannoo sii qayyaru, wanna sii qixaatii sii qayyaru. Lakki qixaatiin kan biraa kan maaltu jira miti. Kiyyaa bishaan sirraan naqa. Fe'ii kiyya atis narraan naqi. Atis narraan naqi kiyyaa. Atis narraan naqi. Kan duqeetiin nurra naqamu oduu biyyi. Duqeetiin gaafii. Maal xaqqamta? Ati maal xaqqamta? Ija si waraane. Maal ma xaqqamta? Daawwattoota keenya kabajamu argitani. Eenyu kuni maqaan isaa dafi weellisaa kana maqaa isaa naa himi. Farsoo yoo qannate dhugee fixa. Eenyu inni? Dhugama rabbi sii jaa. Daakuun anumaa fuufte ukkeen waan taate hin beeku. Gaafii weellisaa shan si gaafadhe weellisaa shanii keessa tokkochillee hin jiru. Akkasitti xumuratte. Bannaa taachumaa akkana. Atillee atillee dafii kan gaafii tokko hafaa tokko caafe na gagaa. Akka barreeffa tokko jennu hafa. Ahanti binaayina saame cakkaa. Hannu jaa. Hannu jaa. Maal si fakkaate? Maal siin ja'a? Osomaa deemtu maa of duuba mil'attaa jedha. Osoo deemtu maa of duuba mil'atta? Saree. Sareen of duuba mil'atti. Sareen of duuba mil'atti. Sareen maal of duuba maal gooti mil'atti? Lubbu sareen of duuba mil'atti. Akkiratti hoomluu shaffanatteetiin hin jette. Wallaahi sirrii. Wallaahi. Kiyyaa bannaa. Wallaahi daawwattoota keenya kabajamoo challengeiin keenya guyyaa irraa kana fakkaataa yoo isinitti tole share, like, subscribe gochuun jajjabeessa. Abbaa gaafii sirriitti deebisellee isinummaan commentii jala nu barreessaa. Waan takka gaafii shan gaafadhee weellistoota Oromoo shan keessaa tokko chaayyuu argachuu hin dandeenye. Isin aga dhumaatti share, like, subscribe gochuun nu jajjabeessaa. Fayyaa ta'a. Yoo isinitti tole commentii jalaan wantoota tokko tokko nu barreessaa isiniin jennaa. Fayyaa ta'a.